Mul'ifti. Hin dhageettaayyuu? Wanni kun waan ilallee mul'ata. Walirra mul'ifti. Ta dhibiin harka nu qabna akka suni nu mul'ifti. Ta sila nu mul'iftaani wanni isin itti wa fudhatte haala guutama. Biitu sii galte. Kan waan dhibii dabarsanii Ta waan dhibii dhibiin jijjiiruu hin danda'an. Sun yoo dhibi. Akkanaayyuu. Mee gaafadhu waan yaada keessan. Yoo hin gabaabsina. Yoo gabaabsina amma buche bana. Amma lafti sunini yaa harkaan nu galteeyyu. Amma harkeen jirteeyyu. Harkeen jiru. Lafa harkeen jirtana nu akka isan kalee akka Akka kalee kee dhufan. Mal kalee kee dhuftan waan kalee kee dhuftan beektani. Nu ammoo laftan akkamiin ittisuu dandeenya, laftan akkamiin waan hafellee gad argachaa akkamiin laftan qabannee jabeeffachuu dandeenya. Gabaabsitanu. Akki akka nagaa Nagee. Walii galti. Ayyee. Wal dhaga'u. Ayyee. Wanni harkatti hin deeffatan. Taan. Argaa dhageettaan durii ta'anii dhaabatte. Iyyaay. Agartee amma walii galtii yoo nu walii gallee afaan murtii jaarsa hayimaa dargaggoo jaarsa qabanii beeri qabanii teennee akka hafuutti. Eebba waliin teennee fuula takka teennee waaqa nuu tolche waaqa eebbisan nuu qeeqan nuu danda'e Nuu fuudhu. Warra afaan walii galan nuu tolche jenne waaqi haaloo namaan qabu, waaqi gara bal'aa nama laata. Akkan. Ammoo maanti biri harkaan hojjechuu korma korbeessi qaluu agartee yaa'ii galee addaa ofii qubatee jiru wanni nuu tolcha Tan. Wanni akeekoo nuu mul'isa Tan. Tan tokkee Tokko. Anam sila waan gochuu fedhu waan isanii xixiqqoo kanatti himu. Paartii namichi kanaa ka Abiyyuu Ahmad paartii isaatiin badhaadhinnaa waliin eebbifamtee beekta. Hin wallaale. Iyyoo. Waliin hin eebbifamne. Waliin eebbifamu. Paartii isaa ta'is mangittiin cufa akka dhagaa dabarsanii paartiin badhaadhinnaa waliin eebbifamtee beekta. Hin deetanii. Hin deemu. Paartiin eebbifamte sun paartiin badhaadhinnaatu nu fakkaata. Dhaloota kee, kan dhugaa kee, waan kee naggan, waan cufirra, waan Waan cufirra. Waan cufirra waan waaqaan kadhannurra paartii tan tagalte yoo akka teennaa beektan faaruu isii moggaasuu isii ta gubbisanii ba'uu mal. Kun isa walti hima. Afaanlee. Ha? Afaanlee. Paartiin tun nam jaarolee yoo deemee akkana yaadannu. Bultiin nagaa, horiin nagaa, nagayi badhaadha, dheedi nagaa, reedi nagaa, nageenyi badhaadha namni jedhu nu malee ati gurraacha keessa hin jirtu. Akkan. Handhuura kee Handhuura kee. Ilmu fi yaaman. Ilmu qaraa kan gubbisanii galman naqanii qootii dhaabanii galmu qootii Boorana. Wanni waan isaa wuxxeetii isaa taarikii isaa mul'isa. Badhaadhinna san irra kaa'u. Yabbo yoo paartii badhaadhinnaa san qabannee garaa keessattuu beekne atoo dhaadan atoo dhaaduun hin mul'isu. Faaruu isii Abiyyuu waliin. Wanni paartii san tolche Abiyyu. An Abiyyu takka hin garre. Hin garre. Wanni silima keessatti arge malee Hin garre laata. Iraan argee akka keessan kan akka reebullee Hin haasofne. yoo lafa arguu baadhellee qoonqoo isaallee hin dhageenye. Hin dhageenye. Namichi kana ammoo nami isi beeku Nuuraa Diidaa keenya kaduu kan fagarte war sabsabaa waliin taa'ee Arge. Ortodoksii keessa hojjetti nama kiyya waarii yookaan fagarte warri kun warra arge. Namichi kun raaga. Namichi kana ta'uu fedhanitti dabale. Akka faroo san ilaallutti warri ali jiru kullee nama sabab isaa ali jira. Sababi jibbanni isaa fa'a. Irri guddoo beenni immoo wanni walitti qubu qaba. Nami aabaa cabarate. Eegi booranii dhalatee booran jedhan. Yabbo eegi booran dhalate. Beenni marii teenna jiru. Marii nuun qotu. Marii labsan irraa sila maqaa labsana maan dhaannu deebisee ofii fulaa teenna bakka bu'aa ta'u. Intala mucaa wanni dhangiyanii wanni yoo gudeeda abbaa keessaa gara haadhaa dabartu dhangiyanii haribayii dhiigaadhaa hodhuuni wanni beennii harka qaba harka baatu malee dhaloota Boorana irra jalqaban. Akka Booran hin dandeenye, akka Booranii lafa qabu, akka Booranii muraa qabu, akka Booranii gadaa qabu, akka Booranii qaalluu shanan qabu, akka tulaa sallan qabu, akka booqee afran qabu. Laf daadduu tan. Laf daadduu tan. Namni sirri beekuttu jira. Gaaf Soomaleen bunna qaaruu dhuftu nami yaadatu ka akka jaldeessi guyyoo dabbasaa ka gad cabduu nami yaadatu ka biyya dhalate. Inni nuun dubbate dhagaama. Eegii ganni isa 15 ga'e. Ee wasafarti bunna qeettan tanu keeyyaattuun lafa barattii. Waada Boorana barattii. Wa muka barreessitii laf barreessitii. Warri qaalluu garbichi ufii seeyaa gooloon itti yaati. Hin dhowu nurraa dhowwa. Guyyaa abaaboo dhibbaa nu balleessitii. Aadaa tiyyi fudhattii. Jechaa ture. Amala kiyyi gartii. Osoo jedhu du'e. Jaldeessi guyyoo dabbasaa. Ha? Nama akkasiitti biyyatti hin dhalate. Yoo namni akkasii dhalatan mee maan jettee yaada na gaafatte beektu. Yaadi keessaa baanuu maan jetti moo ati? Yaadi waan kan keessaa baanee nagaatti hin dabalu maan hojjechuu mala jettee. Hin wallaale. Hin wallaaltanuma. Wanni keessaa baanuun waaqa kadhan. Uummati keenya kaasoo gos biyya hin ta'in Booraninuu sammuu goona walii gal. Ebbo Tanaan keessaa baan. Walii galtiisa tanaan keessa baana takken. Tak. Paartii namichi kanaatii fi badhaadhinna waliin ijaaramte tana jabeeffachuu mala. Lama. Atan bu'a fuute, Yoo. intaluma fuute, Yoo. wanni ati dhaltama baankiin borsaan gudeeti kee kan keessaa eegata intala fuutu sillee muki keessan hin lan intala fuutan waaqi tam qoodi qaba tam sii qoodi barcuma ati irtee jiru ati anaatu bulsa waaqi eda guyya nami dhalatee beekee hagi beekaa Inni halkanii guyyaa maleekaa taa'ee xaafedha. Walii galtiif wanni waan kan keessa nu baasa. Wal qabachuu. Wal qabachuu. Wal ijaaru. Wal kabaju. Hayyuu kabaju. Qaalluu kabaju. Gadaa kabaju. Wal dhaga'u. Jaarsi kabaju. Dargaggeessi wal kabaju. Hariyaa wal qabatee. Waaqi hin dhagaduu irra fudhata. Kana keessa nu baasa. Yoo waaqi fudhatu chuma teen dhibba. Dhawaani baay'uu teen dhibba. Oo bororee bororsaa roobee roobee lage yaasee ilmee laguu baasee daraaraa kiichee garuu ulfaattee ulfaan kubaa'ee kubiin taatee jedhe. Aadaa ofii tana deebi'a. Waaqa guli deebi'a. Ammoo wanni keessaan dura nuu ta'a maan jedhu. Aduu fi jallee waaqni wal jijjiiree gadi. Aduu fi maqaan tokkocha. Tokko. Nami dhalatillee akkas. Urjii gara waaqa. Bakkalchi garte. Bakkalchi amma kun odaa keessa. Odaa keessa amma baqara faajji. Boorana baqara faajji. Durum qaba dhaloota. Dhaloota. Dhaloota qabatee waliin ka'e. Abbootiin gadaa cufa kana qaba. Guyyaa gadaa jaaran kaa galmi abbaa gadaa sadii. Galmi qaraa galma lallaba kan keessan lallaban. Uulmaa baa itti gumaachanii itti ba'anii dhungatanii hayyuu hayyuu dhalti ta'e hayyuu dhibii dhale hayyuu gaaraa hayyuu bultumaa ta'e hayyuu hayyuu dhalti ta'e hayyuu dhibii lallabamee wanni hayyuu hayyuu dhalte mucaasaa qofaame hayyuu hayyuu dhalte lama ka gosirraa hayyuu lallaba hayyii jedhan leeyi bulii jedhan amma. Damtaan. Abbaan gadaa keen maal see? Aduu hojii keen. Hangafi waaqaa bakkalcha. Bakkalchi boruu jiru. Hin dhiphatan jirti abbaa warraa man ofii jiru. Ilma harcaasuu dhowwa bobbaasa waareen geette mana ganami gahee kaa karra qajeelcha. Balbal cufa garrara jedhu beekta abbaa warraa kaa wartaa bakkalchi boruu jiru. Bakkalchi kun ka Booranaa jedha. Bakkalchi gattee qaanqurtuudha. Ijoollee gubbisullee karaa bakkalchaa qaanqurtuu qabaa karaa Goobanaa dhiibamee bahee mucaa eebbisaa bahee mucaa gobbisuu wanni amma eebbisu paartii badhaadhinnaa qabanne sirbisii baamne. Ayaanu. Daansa taaniini akka atin jaarsa laf buleetti yoo atin akkan teettee waan kee gimmittee laaltu kaayoon fuul keen dura maal fakkaatti? Kaayoo waan banamtu fakkaata. Ayyee. Dhanamaatti duub gul hin dhugu. Iyyaay. Dhuuftii nami dhabeetta wanni nami dubbatu. Gul hin dhumne. Wanni arrabi nama dubbatu. Hadha. Ebbo nafi namaa kun jaaroleeni atan madda shan qabdi. Ayyee. Ilti qoola. Kooliidhaa kun qoola. Koolii kun. Qoola. Gumaan hadhaa. Adda. Afaan qoola. Arrabi adda. Qeenci qoola. Qeenci qoola. Qubi kun shanii. Shan. Qeenci jala xuriin takki jirti. Inji. Yoo qorii. Adda. Hadhaa. Ayyee. Xuriin qubi jalaa. Sadii. Qubi miilaa 10. Kun 10 20 jiru. 20. Namni tokkochi hadhaa sadii qabe. Iyyaay. Mataa arraba qabaa. Ila qaba. Ili keessaa koolii ilaa qoraa. Adda qaba. Gumaan hadhaa. Qeenci qoraa. Xurii qeenci jalaa hadhaa. Sadii. Sadii. Boorani quban nama qaba. Nama balleessolee ta'ee kolmu qalee kolbeessu qalee Adda tanitti qaba. Ayyee. Hin huqqate. Yookaan dhukkubsa fixutti itti dhufu. Yookaan dhukkubna fixutti itti dhufu. Guyyaa cufa hin tolfu immoo namni sidii kuti. Beekan mucaa waan sidii guyyaa sanaan balleessu booraniin beeku. Yoo sidii san balleessanii sarii nama kanaatiin dura na dhibu. Namni akkasii ammumallee Booran keessa hin jiru. Anuu luuqoo warra kanan naqanii guddisee beeku. Kan ni callisuu. Ka qaroomsaa arrabi ni kan waan sun muluu ittiin tolchu. Humnaan qubsu kan takka. Wanni guyyee tolchan. Takka saqantee dhakaa baqee tan. Takka sibuu haadha goola. Wanni guyyee tolchan fudhatan sadeen. Kormitti qalanii jiru. Goona yoo dhaaba'u. Goon sun kee wanni kaa'anii. Wannummaan muki baasu beekta. Waan akkasii beeku. Yoo argaa dhageettee guddoo hin beeknellee waan moggaasu anu guddoo beeku. Duuba afaanii keenyatti gul hin dhufin malee gul keen durii waan dansa fakkaata. Waan dansaa deemnu fakkaata. Gada mucaan geennee isaan fulleellee garaan tuutan dhaganii lagurru banate dhukkubsee dubbatu fakkaata. Adda qarin qubatu fakkaata. Akkaan. Ayyee. Akkana. Tun taane. Amma atillee jaarsa laftan keessa beekta, Booranallee waan guddoo ta'e. Ka Booranallee bulche. Ammallee Rabbiilleen fedhu fiitiin wagga si dheeressee kun har'alleen si gahan. Eeyya bu'aan qoxxiftuu laftanaa abbee baan ati ka duubaati. Qabduu dabbasichaani. Mee duuba dabbasichaatu gaafadhu. Waan allabsan tolche. Ayyoo Booranii lama du'u. Booran kun yoo Booran nama lama jiru.